Manni maree aanaa Jiillee Dhumuugaa yaa'ii idilee 43ffaa marsaa arfaffaa geggeesseen kallattii hojii gara fuulduraa fi muudama garaagaraa laachuun goolabee jira. Ajandaawwan yaa'ichaa fi gabaasa waliigalaa dameelee hundaan walduraa duubaan erga dhiyaatee booda marii bal'aan taasifamuun kallattiin hojii gara fuulduraa koree dhaabbii fi dursitoota yaa'ichaan kaa'amuu danda'ee jira. Kallattiiwwan kaa'aman keessattuu yeroo itti aananitti hawaasni aanichaa aadaa hojii jijjiiruun lafa qonnaa jiru hunda adda baasuun misoomsuu, fuullee naannawaa isaanii jijjiiruun iddoo jireenyaa hawwataa ta'uu uumuu, qabeenya qabnu irratti dargaggootaaf carraa hojii uumuu, hannaa fi saamicha garaagaraa dhabamsiisuu, godaansaa fi daldala seeraan alaa ittisuu fi balleessuu, barnootaaf xiyyeeffannoo addaa kennuu, nageenya keessoo fi ollaa daraan waaressuu akka barbaachisu kallattiilee hojiilee ijoo fuulduraa bulchaa duree aanaa Jiillee Dhumuugaa obbo Alii Saayidii fi afyaa'ii aanichaa adde Aminaa Mu'een kaa'amuun yaa'ichi goolabamee jira. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne. Naannichatti hidhattoonni 20,000 ol waamicha nageenyaa mootummaan taasiseef fudhatanii jireenya idilee isaanii jalqabuu biiroon nageenyaa fi tasgabbii naannoo Amaaraa beeksise. Hidhattoonni waamicha nageenyaa fudhatan magaalaa Gondoritti hidhattoonni 2,000 ol leenjii haaromsaa fudhachuu jalqabaniiru. Hidhattoonni kunniin hidhattoonni bosona jiran waamicha nageenyaa mootummaan taasise akka fudhataniif waamicha dhiyeessaniiru. Itti aanaan itti gaafatamaa biiroo nageenyaa fi tasgabbii naannoo Amaaraa Barriiwwan Mangistuu sababa dhabamuu nageenyaan naannichatti rakkoon hedduu mudachuu kaasaniiru. Gaaffii karaa nagaa dhiyeessuun barbaachisaadha kan jedhan itti aanaan kun hojiileen nageenya waaressuuf dandeessisan hojjetamaa turuu himaniiru. Yeroo ammaa hojiiwwan olaantummaa seeraa kabachiisuu fi misoomaa ciminaan itti fufaa jiraachuu dubbataniiru. መንግስት ባቀረበው የሰላም ጥሪ መሰረት ከ20 ሺህ በላይ ታጣቂ ኃይሎች በምህረት ገብተው የታድሶ ስልጠና ወስደው ወደ ማህበረሰቡ ተቀላቅለው ሰላማዊ ህይወታቸውን እየኖሩ ይገኛሉ። ወደ ልማት ምናልባት የአካል ጉዳተኞች ለዘመናት ከመንገድ ጋር በተያያዘ ስናነሳው የነበረውን ጥያቄዎች መልስ የሰጠበት ነው ብለን ነው እኛ ያየነው። Misoomni koriidarii magaalaa Baahar Daar fayyadamummaa hunda galeessa qaama miidhamtootaa kan guddisu ta'uu Federeeshiniin Waldaalee Qaama Miidhamtoota Naannoo Amaaraa ibse. Pirezidaantiin Federeeshinichaa obbo Firee Salaam Zagayyee misoomni koriidarii magaalattiitti ijaaramee hirmaannaa misoomaa fi hawaasummaa qaama miidhamtootaa kan guddisu ta'uu ibsaniiru. Misooma koriidarichaan daandiiwwan lafoo biskileetaa fi konkolaataa adda ba'anii waan ijaaramaniif haalonni kanaan dura sochii qaama miidhamtootaa danqaa turan kan furaman akka ta'e kaasaniiru. በተስተካከለ መልኩ በዊልቸር በሰው ብስክሌት በተለይ አካል ጉዳተኞች በዊልቸር ሆነው መንቀሳቀሱበት በክራንች ሆነው መንቀሳቀስ የሚችሉበት ዱላ ይዘው መንቀሳቀስ የሚችሉበት አንድም ቦታ አካል ጉዳተኞች የሚያስቸግር ቦታ ያለ እኛ ከአፍሪካ ጋር መገበያየት አለብን። አሁን ናይጄሪያ 200 ሚሊዮን ከዛ በላይ ነው ህዝብ ያላት ከዛ ውስጥ ኢቭን 67 ሚሊዮን ቡና በጠጣ ወደ ናይጄሪያ ብንሸጥ ኦልሞስት ተጠቃሚ ነው የምንሆነው። waliigaltee naannoo daldala walabaa ardii Afrikaatiin bunni Itoophiyaa sonni itti dabalame gabaa biyyoota Afrikaaf ergamuu jalqabameera jedhe abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa. Akka ragaan gamtaa Afrikaa agarsiisutti biyyoonni Afrikaa 85 oomisha isaanii gabaa Awurooppaa, Eeshiyaa, Laatiinii fi Ameerikaa kan ergan yoo ta'u daldalli biyyoota Afrikaa waliin taasisan 15 kan hin caalledha. Hojiirra oolmaan waliigaltee naannoo daldala walabaa ardii Afrikaa hariiroo daldala biyyoota gidduu jiru haala mijeessaa gatii madaalawaadhaan oomisha dhiyeessu walitti dhufeenya diinagdeenii guddisas jedhamee amanama. Kaayyoon guddaa waliigaltee naannoo daldala walabaa ardii Afrikaa taarifa daldalaa fi danqawwan maqsuun sirna tokkummaadhaan biyyoota Afrikaa gidduutti waliin daldaluuf haala mijeessudha. Itti aanaan Daayirekteera olaanaa abbaa taayitaa bunaaf shaayii Itoophiyaa Shaafii Umar tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti waliigaltee naannoo daldala bilisaa ardii Afrikaatiin qaqqabamummaa gabaa bunaa Itoophiyaa babal'isuuf hojjetamaa jira. Carraa gabaa Afrikaa bal'aa fayyadamuuf buna Itoophiyaa callaa isaa gabaa halaaf erguurraa soona itti dabaluun erguun murteessaa ta'uu ibsaniiru. Gabaa bunaa kana babal'isuufis imbaasiiwwan Itoophiyaa biyyoota adda addaa jiran waliin hojiin cimaa hojjetamaa jira jedhaniiru.
Odeeffannoo saatalaayitoonni Itoophiyaa maddisiisan faayidaa hawaasummaa fi diinagdee olaanaa gumaachaniiru jechuun ibse. Inistituutii Saayinsii Hawaa fi Ji'oospaashaal Itoophiyaa Inistituutichi bara dhufu saatalaayitii odeeffannoo lafaa kennu sadaffaa gara hawaatti furgisiisuuf qophiin taasifamaa jiraachuu beeksiseera. Itoophiyaan saatalaayitii jalqabaa ishee ET-RSS-1 akkasumas lammaffaa immoo ET-SMART-RSS kanneen jedhaman saatalaayitoota odeeffannoo gara hawaatti furgisiisuun isheenii yaadatama. Daarikteerri olaanaa Abdiisaa Ilmaa tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti saatalaayitoonni odeeffannoo lafaa lama kanaan dura gara hawaatti ergaman yeroo tajaajila isaanii xumuranii jiru jedhaniiru. Saatalaayitoonni odeeffannoo lafaa kuni faayidaa teekinooloojii, saayinsii, hawaasummaa fi diinagdee hedduu akka gumaachan himaniiru. Kanaanis wabii nyaataa mirkaneessuun, eegumsa naannoo, eegumsa bulchiinsa qabeenya uumamaa, damee qonnaan, karoora magaalaa fi bu'uuraalee misoomaan akkasumas dantaa biyyaalessaa fi ijaarsa ilaalcha gaarii biyyaaf gumaacha guddaa akka buusan ibsaniiru. Saatalaayitii sadaffaa furgisiisuuf tattaaffiin taasifamaa jirus dandeettii misooma saatalaayitii Itoophiyaa kan agarsiisu ta'uu ibsaniiru.